Addunyaa fi aakhiratti milkaa'uu nin fadhaa namni je'e, waan jahan tana hadiyyaa narraa qabadhaa. Ta duraa salaata, ta lammadaa Qur'aana, ta sadaffaa zikriidha, ta afuraffaa salaata halkaniiti, ta shanaffaa ilma namaatiif tola ooluudha, jahaffaan gama Rabbii deebi'uudha. Sifaa bareedduu tanaan nuti qofa odoo hin tahin horteen teenyallee warra Rabbiin isaan badhaaserraa Rabbi nu haa taasisu. Takkichaan isii ta duraa qofti khuxbaa mitiiti silsilaa dheertutti haajamti. Garuu rahmata Rabbiitiin arra dura murtii isii cufaatuu isinii himeetin jira. Waa'ee salaataa ji'a Ramadaanaa ta'us Ramadaanaan alattis namni mu'uminaa salaata irraa duroomuu hin danda'u, hin lakkisu. Hariiroon atii fi Rabbii idduu jirtu salaata. Nama xiqqaataa salphataa taheetituutu hariiroo tana muraa. Allaahaanis jalla jalaaluh walillaahil mathalul a'laa bilbila qabaa bar. Namni Rabbii waliin bilbilaanin haasawuu fadhaa je'e silkii Rabbii bilbiluu ni danda'a. Silkiin Rabbii 2 4 4 3 4 gabaabdutti salaata shananiin isiniin ja'a jaalowwan kiyya ka Islaamaa. Namni mu'uminaa hariiroo tana abadan aabaad hin muruun isiniin ja'a. Allaahan jalla jalaaluh haafizuu ala salawaati wassalaatil wusxaa waquumuu lillaahi qaanitiin. Salaatowwan teesan tikfadhaa je'e bar. Lubbuu teesan salaata irratti tiksaa. Keesaawuu salaata al-wusxaa jechuun al-fudlaa caaltuu taate san tikfadhaa je'e. Isaan akka Rasuulli sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sahbihi wa sallama kamaa fil hadiisi alladhii rawaahu al-imaamu Muslim fii sahiihi rahimahullaahu wa akrama salaata asriitii je'e. Yaada afurtamiituutu dhufe. Salaata asriitii miti. Zuhrii, maghriiba, ishaa'ii, subii, jumaa nama je'eetu jira. Garuu ta Rasuulaa sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam dhufnaan taan achuma kaayi. Naamusuma ani achi keenya gaa. Hin arrabsinuu nu isaanisi. Salaata asrii isii san tikfadhaa. Yeroo salaata salaattan ammoo haala cal jettaniin dhaabbadhaati salaataa nuun je'e Allaahan jalla jalaaluhu. Hariiroo tana Akkaan isiniin je'e nama xiqqaataan mura malee ka biraa hin muru. Allaahan maal je'e kitaaba isaa keessatti jalla jalaaluh, Kullu nafsin bimaa kasabat rahiinah illaa asahaabal yamiin fii jannaatin yatasaa'aluun anil mujrimiin maa salakakum fii saqar qaaluu lam naku minal musalliin. Warri ibiddaa wal iyaadu billaah dura wanni deebisan jarana maaltu saqar keessa isin neesisee yeroo ja'aniin nuti warra salaaturraa hin turree ja'aniini bar. Kullu nafsin cufti lubbuutuu bimaa kasabat waan carraayxeen rahiina Ay ma'akhuuza, qabamtuudha jee, iggitamtuudha jechuu bar rahiinaan. Waan akkanaa wal haa qabsiisnuun hin jirtu. Sani, qabamtu, dilii dalaydeen ni qabamtaa jechu. Warra mirgaa malee, Rabbi warra mirgaatirraa isin haa taasisu. Warra mirgaa, haa umu qra'uu kitaabiya, laal dabareetin jira kitaaba kiyya laali ja'a bar gaafa san. Aboo warra gaafa san akkas je'u Rabbi nu haa taasisu. Fii jannaatin isaan jannata keessatti ta'uudha. Yatasaa'aluun haala wal gaafataniin anil mujrimiin warra dilaawarraa maa salakakum maaltu isin seensise fii saqar ibidda saqar ja'amtu jira isinii fi hortee teessanuu qaamowwan keessan ibiddarratti Rabbi haraam isin haa godhu. Qaaluu, ni ja'aniin, lam naku, bar nutiin kun waa hin taane, minal musalliin, warra salaaturraa waa hin taane. Salaata guututti ka dhiisee mitii bar. Qur'aana qur'aanumaan fassarra. Fawaylun lil musalliin, isaanowwan salaata salaatuuf wayya hullaachu je'e Allaahan jalla jalaaluhu. Allaziina hum an salaatihim saahuun, isaanowwan salaatowwan isaaniitirraa dagatoo ta'e, yeroo salaatu lam yatrukahaa bikulliyaa, guututti hin dhiisneenii bar, ni salaata, yeroo isii dabarsee salaata. Nama saniini Allaahan jalla jalaaluh wayniitu sii jira, laga jahannam keessatti boolla argamtu isii saniitu sii jira. Salaata isa dabarteef hin sheenawu, salaata isa as dhufu jirtuuf ammoo gammachuu hin qabu. Namni akkas ta'e cufaatuu kanaatu isa eeggata. Maalayyaa ka salaata guutu dhiise waliin laallee bar, garii ni kafarsiiseen, garii ammoo kaafiraa miti faasiqaa ja'aniin. Namni mu'uminaa Ramadaana ta'uus Ramadaanaan alatti salaatarraa duroomuu ni dandahaa? Laa wa Rabbil ka'aba, duroomuu hin danda'u. Tana Rasuulli keenya sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sahbihi wa sallama kamaa fil hadiisi alladhii rawaahu al-imaam Muslim fii sahiihihi rahimahullaahu akrama min hadiisi Abii Hurayrata Abdirrahmaan ibni Sakhri ad-Dawsiyyi al-Yamaniy radiyallaahu an anna al-habiiba an-nabiy sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallama qaal Alaa adullukum alaa maa yamhu Allaahu bihi al-khaxaayaa wa yarfa'u bihi ad-darajaat? Qaaluu balaa yaa Rasuulallaah. Qaala sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam, Isbaaghul wuduu'i alal makaarih wa kathratul khuxaa ilal masaajid wa intidhaaru as-salaati ba'da as-salaah fadhaalikumur ribaaxu fadhaalikumur ribaaxu. Wasadaqa Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam. Mee isinii odeessuu je'e bar. Sababaa waan saniitiin Allaahaan jalla jalaaluh diloowwan teessan ka isinii itti dhiisu isinii odeessuu, ammallee sadarkoolee teessan waan saniin ka isinii itti ol fuudhu isinii odeessuu jennaan, haa'ulaa'il axhaaril akhyaaril abraar alayhim minallaahi ridwaan, ee yaa ergamaa Rabbii nuu odeessaa ja'aniin. Rasuulliniis sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam wanni diloowwan teessan isinirraa haysisu, Wanni sadarkoolee teessan ol isinii fuudhu wudu'a guuttatanii wadda'achuudha, alal makaarih jibbinsa irratti. Jibbinsa irratti ma'anaa lama qabdi. Yaroo qabbanaa san lubbuun hin feetu guuttattee wadda'achuun Allaahan dilii teetti sii dhiisa, sadarkoolee tee hedduu itti ol sii fuudha. Yookaa ma'anaan lammadaa nuti faan. Dabarsinee jirra. Guyyaa bisaan akkasi cinqii san hin agarre, wuduu'a kee tolchattee wadda'achuun mindaa tana arkatta. Wa kathratul khuxaa, heddummina tarkaanfiiti, ilal masaajid, gama masgiddanii. Salaata zuhrii, asrii, maghriiba, ishaa'ii, subii, muhaadaraa jira. Garuma masgidaa fiigi. Mindaan tee tana. Taanoo wantidhaaru salaati, Amma salaata eeggatuudha, ba'da salaa, eega salaataatiin. Fadhaalika, sun, kumu. Isiniin baanaa bar, arribaaxu, faradoo hidhatuudha jeen. Faradoo hidhatuu amantaa islaamaa keessatti ni beeytanii? Nama sayfii isaa qabatee, farda isaa cancala qabatee, wasana xilaatni seenee biyya akka hin cabsine. Shamara teenyaa fi ijoollee xixiqqoo teenya akka hin gudoydne nama eegu qaamni isaa riwaayaa biraa keessatti jee ibiddi isarratti haraamii jee obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Inuma namni jihaada godhu sa'aa takka bar yeroo muraasa takka yoo ribaaxa dhaabbatte baatii takka soommanuu baatii takka leeylii dhaabbachuu irra caaltii jee Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Namni mu'uminaa hariiroo tana Rabbii waliin ta qabu ni mura, laa wa Rabbil ka'aba. Mee dhagayi ammaas Rasuulli waan je'u sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam, wal hadiithu rawaahu al-imaamu Ahmadu fi musnadihi wa Tirmidhiyyu fil jaami' wa Nasaa'iyyu fi sunanihi wa sahaahu allaamatu al-albaaniyyu fi sahih al-jaami' rahimallahu al-jamii' rahmatan waasi'a min hadiithi Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal sami'tu rasuulallahi sallallahu alayhi wa aalihi wa sallama yaquul inna awwala maa yuhaasabu bihi al-abdu yawma al-qiyaamati min amalihi salaatuhu. Hadiisa akkaan na sodaachisu keessaa hadiisni kun takka. Durri wanni gabrichi guyyaa qiyaamaadhaa keessatti herregamu dalagaa isaatirraa salaata isaatirraahi. Fa'in saluhat, yoo salaatni isaa san tolte, faqad aflaha wa anja, dhugatti milkaawee jira, dhugatti nagaya bahee jira. Warra nagaya bahe, warra milkaawe irraa Rabbi isin haa taasisu. Fa'in fasadat, yoo badde ammoo, faqad khaaba, dhugatti hongawee jira, wa khasir, dhugatti khasaaree jira. Haa jennu akka gaafa duraa mana postaa gizee dheeyxe hin agarre. Guyyaa isniinaati qulfii tee ni banta, homaa takka keessaa hin qabdu. Salaasaa banta. Umaa takka keessaa hin qabdu. Arbiya umaa takka. Kamis, Jum'ata, Sabti, Alhada umaa takka hin qabdu ati. Mu'minoonni salfii dura salaatan sin beekan. Malaayikaan sin beeytu. Masgiidi sin beeku. Tuni hongoo moo hongoo miti, obboleeyyan kiyya? Ramadaana fadhu ta'a, fadhu Ramadaana hin taane, namni mu'mina wa rabbil ka'aba kakuu isiitiif ka gaafatu ana abadan salaata isaa hin dhiisu, abadan. Namaaf dhufeen salaatu maarree naan jaa eesh akkaan siin jee. Nama kalaamin naas laa yuqaddimu walaa yu'akhir, obboleesso. Lubbuu isaatiif je'ee salaata. Hariiroo tana akkamiin murtaboo? Akkamiin murta atii fi isa jidduu? Jalla jalaaluh, Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam idhaa hazabahu shay, yoo cinqiin takka wayii, yaadi takka yoo itti jiraate, gara salaataa dheeysaa bar. Ilmi namaa maaliif ni beeytaa? Nobody cares. Man tana dantaa kasirra dantaa sirraan qabu ilmi namaa. Garuu inni hoo ka namatti hin haajamne anaa sii jiraa sin ja'a bar. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin yeroo jettu bar, hamadanii abdii, gabrichi kiyya na faarsee sin ja'a bar. Mootiin guddaan jalla jalaalu hariiroo tana ni mura? Abadan hin muru. Hadiyyaan duraa tan ta lammadaati. Alqur'aan, qur'aana Rabbii. Awoo, Rabbiin qur'aana waliin saahiba Rabbi nu haa godhu. Dantaaf Ramadaana ta'a, dantaaf Ramadaana hin taane, namni mu'minaa qur'aanarraa duroomuu hin danda'u. Qaceelloon fadha, istiqaamaan fadha, amantaa islaama irratti ziqqi je'eetiin hafuu fadhaa namni jee, qur'aana haa dubbisuu jette ulamaa'iin salafaa alayhim minallaahi ridwaan. Rakkoo teenya waa hundaafuu furmaanni qur'aana keessaa. Bakka takka dhaqeetiin dhufe wannin tureef. Yoosi eessa ni beektaa? Firdi beetii nama gaddisiisti. Akkana muslima hedduu dhalaalee jaarsa wajji rakkoo wallalanii warra wal hiikeen sin ja'a bar. Namaan an beeku garii high school wajji qara'oo turre nin rifadhe wallaahi. Furmaata keenya hunnoo qur'aana. Laal, rasuulli waan jedhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kamaa fil hadiisi alladhii rawaahu al-imaamu Muslim fi sahihi rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a min hadiisi Abi Umaamata al-Baahiliy radiyallahu anhu qaal: sami'tu rasuulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaquul: iqra'u al-Qur'aan fa innahu ya'tii yawma al-qiyaamati shafii'an li ashaabihi. Iqra'u al-Qur'aan, Qur'aana kana qara'a, fa innahu, inni kun, Qur'aanni kun jechu, ya'tii yawmal qiyaamati, guyyaa qiyaamaadhaa ni dhufa, shafii'an, haala maganta seenaa taheen dhufa, li ashaabihi, warra isa qara'eef, warra isatti hojjateef, warra isa qabate, qaceelloo isaatin warra gorfame, waan irraa dhoorkurraa warra dhoorkame. Ma'anaan isaa nama kana magantaa seena. Riwaayaa biraa keessatti, warriwaayatu fi sahiihil jaami wa fi silsila, rasuulli sallallahu alayhi wa aalihi wa sahbihi wa sallama soommanaa fi qur'aanni magantaa namaa seenanii magantaan isaaniitis ni qeebalamtii je. Warra qur'aana dubbisee guyyaa qiyaamaa ragaa isaaniif boorraa Rabbi isin haa taasisu, yookaan ragaa nama bahaa bar fi ammaas nama qur'aanaan deemu akka rasuulli je'etti sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. والحديث متفق عليه من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: لا حسد إلا في اثنتين. Waanyoon histiin as biratti histii waan obboleessi kee qabu isarraa oofi anaa kanne odoon ta'in ghibxiidha. Hawwiin waa hin taane waa lama keessatti malee je. Gurbaa takka Rabbiin qur'aana ka isaaf kanne, qur'aana san ka itti dhaabbatu guyyaa fi halkan keessatti illee, guyyaa nama qaraa isa da'awaa godha, halkan itti salaata. Taan ammoo gurbaa takka Rabbiin ka horii isaaf kanne, horii san karaa Rabbii keessatti halkanii fi guyyaa ka baafatu. Yoo waan lameen tana taate malee hawwiin hin tiru. Odoo silaa anis qur'aana beekee akka isattiin da'awaatti godhu, akkasattiin silaa talaatu taraawii fi leyliitti salaachisa. Odoon horii qabaadhe anis akkanattiin silaa masgiida kiyya bareecha, harmallaa fi miskiinaafis nin dhaabbadha. Yoo lameen tana taate malee hawwiin waan biraa hin jirtuu je. Namni mu'minaa, jaalawwan kiyya ka islaamaa, qur'aana hin dhiisu. Keessaawuu hadiisa kana keessatti rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam maal je? Suuratul Baqaraa fi suuratul Aala Imraan qara'aa je. Keessaawuu ammas suuratul Baqaraa fi Aala Imraan tun yoomal qiyaamaa yeroo dhufan. Haala duumeessa taateeni dhufanii. Suuratul Baqaraa tana furadhaa je, namni isii fudhate, faman akhadhahaa, namni isii fudhate, hifziin taatu, tafsiiraan taatu, tilaawaadhaan dubbisuun taatu, barakaadha, gaarii turtuu sii argata. Maal keessa barakaa? Yeroo tee keessatti, umrii tee keessatti, maatii tee keessatti barakaa. Fi ammas intaloon falfala gootu san hin dandeessu. Lubbuu teessan dura lubbuu tiyyaaf hadiyyaa tana narraa qabu. Guyyaa Qur'aana fixxee Suuratul Baqaraa seente, gizee Suuratul Baqaraa qaraatan, jaalawwan kiyya ka Islaamaa, juuza 2 irratti hin dhaabin, juuza 3 irratti hin dhaabin, sa'aata akkas irraa fixotti. Wallaahi fixiiniin sin ja'a. Ta'athiira isii waan sirratti fiddu ni agartaa. Waan sirratti fiddu waan ajaa'ibaati. Yeroo Suuratul Baqaraa seentu khatmaa takka isii san fixxu malee hin dhaabin. Ta sadaffaati zikri, Rabbi yaadachuu. Idhaa maridnaa tadaawaynaa bidhikrikumu fanatruka dhikra ahyaanan wanantakisuu je'e shaa'irul islaamin. Yaa Rabbii keenya, yeroo nu dhukkube si yaadachuudhaani if wallaannaa, yeroo garii si yaadachuu dhiisneetiti qaamni keenya nu caccabaa je'e bar. Bunni sin kaasu, sigaaraa dhuydu sin kaasuun sin ja'a bar. Obboleesoo, Rabbi yaadachuudhaa, alaa bidhikrillaahi taxma'innul quluub, na dhagayaa, sa Rabbi yaadachuuni qalbiin tun ziqii arkattii mitiihii je'e. Abbaa bar qalboowwan uumeetutuutu akkana je'e bar, jalla jalaaluhu. Namni mu'uminaa dhikrii hin dhiisu. Walla akka Ramadaanaa tasbiin taatu, kanaan taatus abadan hin dhiisu. Waan takka isin hin je'u, amma yoo laalte bar sihriituutu nu dhawe, ija namaatuutiitu nu seene. Awoo Rabbiin fadhee dhiyoo tanallee bar Su'udii dheeynee dhufneemi. Fooqii jalqaba irratti maal ja'an ni beeytaa? Maasha Allah tabaarakallah. Haadha kamaan maatu shuuf ijoollee teenya, maasha Allah tabaarakallah. Bar sodaa ija namaati bar. Ijji namaa dhuga. Ni jirti, Rasuulaa jee sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadiisa isaa Imaamu Muslimiitu odeesse, xayyaballahu tharaa, Abdillah ibni Abbaas irraa dhufe radiyallahu anhuma, ijji dhugaadhaa je'ee. Garuu yoo ijji namaa isin seente, yoo namni sihrii isinitti godhe, maalirraahi isin dhoyte ni beeytanii? Waan isin horii qabaattaniifii miti, waan isin bareedoota taataniifii miti, Rabbi yaadachuu keessatti waan gabaabbanneefi wanni tun nu dhoyteen isinin ja'a. Zulqarneyn nu cufaatu beeka aleyhi salaam, jara Ya'juujii fi Ma'ajuuj san bar itti cufee mii gaara zikrii godhuun, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, tiksaa akkasiitii. Amma makiinaa jiran agarree, xaqlaay ministerii fi pirezidantii dedeemtu shugguxiin hin dhoytu sin ja'anii bar. Nama zikrii yaroo mara, jaalowwan kiyya, godhu yoo taane, walaa ati, walaa jaartii tee, walaa ilmaan kee waf yallamiin sin ja'a, humaa takka hin gootuu ijji namaa, humaa takka. Maaliif? Rasuulaa je'e egaa sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam, hadiisa nuuraan galmeeffamuu qabu kana wallaahi dhaggeeffadhu. Wal hadiisu rawaahu al-imaamu Ahmadu fi musnadihi والترمذي في الجامع بسند صحيح رحمة الله عليهما رحمة واسعة، من حديث الحارث الأشعري رضي الله عنه، وفيه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: وآمركم بذكر الله تعالى فإن مثل ذلك جي. Rabbi yaadachuudhattin isin ajaja, fakkiin Rabbi yaadachuudhaa akka gurbaa takkaatii jee. Gurbaa takka ka bahe haa jennu, mana isaatirraa bahe. Wal aduwwu fii atharihi, xilaatni faana isaa keessa akka ta'e, manarraa atii bahe, xilaanni si eeggachu jira, si jala bahe. Gurbaan kun xilaata san agarraan jogola irratti ta'e, hattaa ataa alaa hisnin jee, jogola takka irra ta'e, hasiinin, jogolli san isa tiiskaa akka ta'e, akka jenne makiinaa duraa seente shugguxiinin si dhawa joo, makiinaan ta'e pirootektara san qabdi gaa, hin dhoytu, achirra bahee pirootektara isin. Gabrichiniis shayxaana jalaa najaa bahuu hin danda'uu yoo Rabbi yaadate malee jedhe. Xilaatni guddoon nafsiyyaa teenyaa fi shayxaan, obboleeyyan kiyya. Isa jalaa bahuun zikrii, dawaliidha. Yeroo sagaraa seentu bar Allaahumma inni a'uudhu bika minal khubthi wal khabaa'ith yeroo jette dawaliidha. Hin danda'u. Daddafeeti achi si duraa hiiqaa. Yookaa ta dabare akkaan si hime. Seeneetuma gurbaan wal iyaadu billaah. Dhaabbataan ficcaane, shayxaantichi qabee kabalaan dhawee gurbaan paaraalaayizii ta'e. Yeroo manarraa baatu bismillaah, tawakkaltu alallah, walaa hawla walaa quwwata illaa billah, Allahumma inni a'uudhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajahala aw yujhala alayya. Dhikrii tanaan yoo dhufte, Ummi Salama, Anas radiyallahu anhumaa isaan irraa dhufte. Gabaabsineetuma, wal hadiithu fi sahihil jaami. Shayxaanaatu shayxaana akka isaatiin ja'a bar, yaa namana, kayfa bika birajulin, mee gurbaa kanatti akkamitti itti qananaa'uu dandeessa? Akkamitti taphatti taphachuu dandeessaa? Gurbaa Rabbiin isa qaceelche, gurbaa Rabbiin isa tikse, mee akkam gootaanii waliin ja'anii? Maal si godha humma? Arra jaartii wajji rafa, akkanuma wajji rafa, ijoollee akka agartu hunno qooda sirraa fudhata. Dhikrii godhuun, jaalowwan kiyya ka islaamaa, gaachana waa hundaatiin isinin ja'a. Tanaas laallee jirra. Tana jannee jilsatul istiraa'a teenya taan dhaabbii halkaniitii. Awoo, Rabbiin ni dandahaate, warra halkaniitirraa Rabbi nu haa godhu. Garii miskiinni dhoortoon janjanaa quluulluu takka odoo janajjanuuti Rabbii isaa waliin wal dhaba. Garii ammoo Rabbii isaa janajjaneetiti khayrii addunyaatii fi aakhiraa buufataa bar. Salaata halkanii fadhu Ramadaana ta'a, fadhu Ramadaana hin taane, akka ka dabare waliin jenne, walaw bira ka'a. Yoo salaata halkanii hin salaanne, ani saalihaa jattee ifitti hin himiniin siin ja'a bar. Ee, khalqiin ammaan tanaa faaruurraan eegin dhoortoodha. Cal jettee bar abalu mangistiidha bar waliin ja'anii cal ja'aniitu. Umaa takka hin jiru, walqurmatti mangistiidha. Yoo salaata harkanii hin salaanne, ifittin himin an saaliha jettee. Ka akkana jee hakiimii miti bar. Rasuula Rabbiiti jee, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Isma ba wal hadiithu rawaahu al-imaamu ibn Khuzaymaa fi sahih. وابن أبي الدنيا في التهجد، والترمذي في الجامع، وحسنه علامة الألباني لغيره كما في صحيح الترغيب وفي صحيح الجامع، رحم الله الجميع رحمة واسعة، من حديث أبي أمامة سدي بن عجلان الباهلي رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: عليكم بقيام الليل فإنه دأب الصالحين قبلكم. Oggumeeqaan siin jee baran narraa hin dhageessuu hanga qiyaamaan dhaabbatutti. Hadiisa sahiha tokko la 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 tanaan nin boonaa, sitirii Rabbiiti jalla jalaalu Rabbii. Alaykum, qabadhaa jee bar, biqiyaamil layl, dhaabbii halkanii qabadhaa, fa innahu, dhaabbiin halkanii, da'abu saalihiina, mallattoo warra gaggaariitii, qablakum, warra isin dura dabre san. Warri nu dura dabares salaatul leeylii salaatuu turan, isinis qabadhaa jedhe. Wa qurbatun ilaa rabbikum, Rabbittiin dhihaachuu fadhaa yoo jette, salaata halkanii qabadhu. Wa manhaatun an ithm, ammas dilirraa nama dhorkitii. San salaatul leeylii qofaa miti, salaatummaan cufaatu abbummaa yoo likkitti salaate dilirraa isa dhorkite. Amma garuu namni ta dhadhabe tan. Sunnaas ni soommana, ni salaata, garuu dilii akka jabdu. Lubbuu teessan dura lubbuu tiyyaafillee raka'aa takka man taane ishaa'ii booda eegasii isteeppi akka waliin jenne oduu jennu sadii.